Ammallee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nuu dhiyaadha bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keen am jalqaba. Gara Hoomaa Waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartan tabbi na duuba jiru kuni amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraana cimaa kaleessa goonee qabannee jirra. Har'as Cifraan qabanna, Burqaa hin qabanna. Ministeerri Muummee Abiy Ahmad dirree waraanaa Afarirraa kan jedhe dubru fuudhuun garmalee qaalii waan ta'aa jiruu fi gabarri haa hafu. Baduu hin danda'u, aadaadha waan ta'eef aadaa balleessuu hin dandeenyu. Garuu haalatti akka gad deebi'u, namni humna isaatiin akka gabbaree fuudhuu danda'u, akka irra bahee uummanni keenya tumatee waan wayii akka kaahatuuf waan barbaadeef. Walitti bu'insi Darfuritti uumameen namoonni hedduun du'an. Kanaaf oduu dabalatan waliin tura an Asli Galgalu. Dhaggeeffattootteen oduuteen jalqabaanii Itoophiyaan oolma dirree waraanaa miidiyaatti himuu fi gabaasuu dhorkite. Qajeelchi labsii yeroo muddamaa sochiilee loltummaa, oolma dirree waraanaa fi bu'aalee waraanaa kamuu miidiyaan akka hin gabaafne dhorkuu dabalatee dhorkawwan afur kaa'e. Hirpha Gammachuu gabaas qaba. Qajeelchi labsii yeroo muddamaa ibsa Sadaasa 25 bara 2021 baaseen hojiiwwan labsii yeroo muddamaatiin eegalaman cimsuu fi dhimmoota gufuu ta'an furuudhaaf jecha ajajoota afur dabarsuu hime. Akka ibsa kanaatti qaama aangoo kennameefiin alatti sochii loltummaa fi oolmaa dirree waraanaa akkasumas bu'aa waraanaan argame miidiyaa kamiinuu tamsaasuun dhorkaadha. Dabalataan kallattii ergama aanga'oota waraanaa fi siivilii adda waraanaatti argamaniif kennameen alatti oolmaa dirree waraanaa, sochii loltummaa fi bu'aalee argaman ilaalchisuudhaan ibsa kennuun dhorkaa ta'uu eeree jira. Humnoonni nageenyaa qaama ajaja kana cabsee argame irratti tarkaanfii barbaachisaa akka fudhataniif ajajamaniiru jedhe ibsi kuni. Namni miseensa qaama nageenyaa hin taane haala, iddoo fi yeroo kamittuu uffata dambii raayyaa ittisaa, poolisii federaalaa, humnoota addaa naannolee fi poolisii idilee uffachuun gonkumaa dhorkaadha jedhe. Nama miseensa dhaabbilee kanneenii hin taane yookiin waraqaa eenyummaa haaromfame otoo hin qabaatiin uffate kamuu irrattuu qaamoleen nageenyaa tarkaanfii akka fudhatan ajajeera. Kana malees labsiin yeroo muddamaa kun qaamoleen haala sirni heera mootummaa eeyyamuun alatti mootummaan ce'umsaa yookiin immoo mootummaa seeraan ala ta'e ni hundeessinaa jechuun socho'an irrattis qaamoleen nageenyaa tarkaanfii akka fudhatan ajajeera. Kun ammoo Koongireensiin Federaalawaa Oromoo rakkoo Itoophiyaan amma keessa jirtu kana keessaa ba'uudhaaf mootummaan ce'umsaa hatattamaan akka hundaa'uuf gaafate guyyaa tokkoon boodadha. Itoophiyaatti waraanni babal'achaa dhufuu hordofee labsiin yeroo muddamaa Sadaasa 2 bara 2021 irraa kaasuun baatiiwwan ja'an dhufaniif kan hojiirra oolfamu ta'uun labsamuun ni yaadatama. Ministeerri Muummee Abiy Ahmad milkaa'aa jiran adda waraanaa Afarirraa ibsa miidiyaalee biyya keessaaf kenneen hima. Naannoo Afar keessaa Kasaagita bilis baasuun arrammoo Cifraa fi Burqa qabachuu fi waraanirra akka jiran hima. Ministeerri Muummee Abiy erga gara waraanaatti imaluun isaa ibsamee yeroo jalqabaaf ibsa kenne. Waraanichaa injifannoon milkeessaa akka jiran hima. Hoomaan waraanaa keenya gama hundaan qophii inni godhe, gootummaansaa, hamleensaa baay'ee ol ka'aadha. Diinni amma biyya keenya amma keenya hubachuu waan hin dandeenyeef salphaatti nu laaffise. Waan qabsoo bara dheeraa, aarsaa bara dheeraa itti kaffallee arganne kan salphumatti waan fudhachuu danda'u itti fakkaate. Amma keenyas hin beeku, qophii biyya keenyaas hin beeku. Tuffiif qorannaa laafaa ta'e irraan kan ka'e yaalii godhee jira. Garuu Finfinnee teenyee isa hoogganaa turre haala jijjiiruu waan barbaanneef gara hoomaa waraanaatti dhufnee jirra. Akkuma agartan tabbi na duuba jiru kuni amma kaleessaatti diinaan qabamee ture. Waraana cimaa kaleessa goonee qabannee jirra. Har'as Cifraan qabanna, Burqaa hin qabanna. Diinni nu tuffatee gara biyya keenyatti gale kun amma awwaalamee dhumutti duubatti waan jennu hin qabnu. Nuti aarsaa ta'uun kabaja, abbootiin keenya aarsaa ta'anii biyya kana kabachisanii turanii jiru. Amma immoo diinni dhiyoo fala akkuma waan salphaatti mo'atee waan barbaade godhu itti fakkaatee dhufe kana qaanessinee ijoolleen keenya sodaa malee, qaanii malee biyyatti jiraatan uumuun nurraa eeggama waan ta'eef akkaataa kanaan hoomaa waraanaa agartan kanaa wajjin oolle haalli jiru baay'ee nama gammachiisa. Galgala kanas itti fufna. Bakka qulfii qulfii ta'anii adda ba'an hin qabanna. Adda kanaan fedhiin adda diinaa guutummaan guutuutti hin fashalaa jechuudha. Uummanni keenya nu duuba jira. Fedhiin keenya yaada diinaa cabsuu balleessuudha. Kana hunda hin goona. Aarsaan kaffalamaa jirus kana fiduudhaa fi anis guutummaan addatti galee mishigii galee kan inni hojjechaa jiru kana milkeessuudhaa fi numa milkoofne, milkaa'aa jirras. Abbootiin keenya kan gochaa turan seenaatti dhokatee abbootiin keenya mishigii galanii du'anii biyya kana bilisoomsanii sirnaaf biyya tursisanii jiru. Ammas nuti gochaa kan jirru jechaaf miti waan. Bakka haalli mijateetti miti. Kana keessa ciisne, mishigii keessa ciisne, bilisummaa uummata keenyaa, bilisummaa Itoophiyaa kabachiisuuf waan kaffalamu hunda kaffaluuf qophaa'aa ta'uu keenya agarsiisuudhaaf kan hin barbaadu biyya bilisummaaf biyya boontuu taate ijoollee koo dabarsuudha. Ministeerri muummee Abiy Ahmad gara waraanatti imaluun isaa erga ibsameen booda, itaana ministeerri muummee fi ministeerri dhimma alaa Dammaqa Mokoneen hojii idilee mootummaa bakka ministeerri muummee Abiy Ahmad bu'uun akka hojjetu himama. Gamtaa Afrikaa fi UN waraanni dhaabbachuun mootummaa federaalaaf TPLF gara mariitti akka dhufan yeroo hojjetaa jiranitti, ministeerri muummee ufumaan adda waraanatti imaluun waraanicha hooganuu ibsa. Humnoonni TPLF naannoo Amaaraa keessaa magaalota akka Daseef Kombolchaa qabachuun gara Finfinneetti imaluuf akka waraanan himaa turan. Ammaa ministeerri muummee Abiy Ahmad yoo dubbatu, diina injifachuun biibilis taatee dhalootaaf hin dabarsinaa, kanaanis milkaa'aa jirraa jedha. Miidiyaaleen biyya keessaa dhiyan kan akka gabaasanitti, naannoo Amaaraa baatii keessatti humnoonni waraana Itoophiyaa ajajoota waraanaa fi koloneloota TPLF ajjeesuun injifannoo argatte. Garuu gam TPLF dhugaa ta'uu fi sob ta'uu waan dubbatan hin jiru. BBC'n qaama walaabtaa irraa kan mirkaneeffate hin qabu. Dhaggeeffattootni, namoota gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaan, gosti vaayirasii COVID-19 B1529 jedhamu Afrikaa Kibbaatti mul'ata haaraan ammallee deebisee yaaddoo olaanaa uumuun isaa ibsama. Vaayirasiin haaraan guyyoota muraasan dura Afrikaa Kibbaa ganda tokko keessatti argamuun mirkanaa'e kunin gara iddoowwan biraatti faca'uu akka hin oolle ragaaleen argisiisan jiran. Gosti vaayirasii saayintistootaan baay'ee yaaddessa jedhamu kunin argamuun mirkanaa'ee gaaffiiwwan hedduutu ka'aa jira. Yuunivarsiitiin Finfinnee barattoonni sadarkaa maastarii ol jiran gochawwan TPLF deeggar kamiiyyuu irraa kuf qusatan akeekachiisa. Namoota TPLF deeggaran irraatti tarkaanfiin fudhatamuu akka digirii isaanii irra mulquu irka ga'uu yuunivarsiitichi hima. Midhaanii fi meeshaan qarqaarsaa Tigraay seenuu hangaan TPLF hima. Arganamaa konkolaatonni midhaan nyaataa faatan 35 Samara irraa gara Maqalee qajeeluu isaanii hangaan TPLF Profeesar Kindiyaa Gabrahiwoot hima. Kalee xiyyaarri meeshaa gargaarsa qabatee Maqalee galuun isaa kan ibsamu yoo ta'u, xiyyaarum kanaanii garasitti kan imalan Itoophiyaatti ambaasadariin UK Alastair MacPhail pireezidantii Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el waliin dubbate. Kanaan dura namoonni gara Awurooppaatti godaanan Suudaanii fi Liibiyaa irra goranii gammoojjii Saharaa fi galaan Mediterranean irraatti ture yeroo hedduu kan lubbuu isaanii dhaban. Amma immoo biyya Awurooppaa tokkirraa gara biraatti adoo qaxxaamuraa jiranii balaan isaan mudachuu dhaga'amaa jira. Dhiyeen kanaa godaantonni 27 ta'an Firaans irraa United Kingdom adoo galaa jiranii lubbuu dhabuun gabaafama. Godaantota kanneen maaltu mudata? Maaliif gara UK'tti godaanuu filatan? Ammayyuu Ittaanaa kan qophees qaba. Firaans irraa karaa ulaa Ingilizirraan goranii bidiruudhaan qaxxaamuruun gara Yuunaayitid Kingdom seenuudhaaf osoo jedhanii godaantonni 27 lubbuun isaanii darbe. Namoota du'an kana keessaa dhiirota 17 kan garaatti baatan dabalatee dubartoonni torbaa fi daa'imman sadii keessatti argamu. Karaan godaansaa kun yeroo hedduu ulaa godaantonni Itoophiyaa fi Eertiraa irratti imalanidha. Biyyoota Awurooppaa irraa addatti UK seenuudhaaf godaantonni aarsaa olaanaa kaffalu. Godaantonni maaliif gara UK seenuuf filatu jennee falmituu mirgoota godaantotaa kan taate Feevan Hadaraa gaafanneerra. Baay'ee kan nama gaddisiisudha. Rakkinichi kan jalqabu biyya abbaa isaaniitirraayi. Muddama achi jirurraa kan ka'e godaansaaf saaxilamu. Suudaanii fi Liibiyaa keessatti du'arraa hafanii erga Awurooppaa galanii booda gara UK dhufuu barbaadu. Biyya Awurooppaa biraa jiraachuudhaaf dirqama afaan isaanii barachuu qabu. UK keessatti garuu yoo xinnaate afaan Ingiliffaan waliigaluu waan danda'aniif filatu. Erga as dhufaniin booda maallaqa godaansaaf liqeeffatan akka kanfalanii fi maatii isaanillee gargaaruu akka barbaadan dubbatu. UK keessatti immoo maallaqa fooyya'aa ta'e walitti qabachuu akka danda'an ni yaadama. UK'n lakkoofsa godaantotaa hir'isuudhaaf imaammata godaantotaa ishee jabeessaa dhufteetti. Kun godaantota irratti dhiibbaa akkamii taasisa jennee Feebaniin gaafanne. Koolugaltummaa yeroo gaafatanitti namoonni milkaa'uuf jira. Hedduun isaanii garuu hin milkaa'uuf. Osoo as hin seeniniin dura koolugaltummaa yeroo gaafatanitti maal jechuun akka isaanirra jiraatu dhagahanii dhufu. Hiriyoonni isaanii dursanii UK galan maal jedhanii deebii akka kennuu qaban sirriitti itti himu. Yeroo tokko tokkos akka isaan hin fudhanne osuma beekanillee ni dhufu. Namoota mootummaan hin fudhadhu jedheen nyaataan, uffataa fi gorsa ogummaatiin illee ni gargaara. Ji'a darbe keessa guyyaa tokkotti godaantonni 1000 ol ta'an karaa ulaa Ingiliiz kanaan qaxxaamuranii gara UK galaniiru. Kun ammoo lakkoofsa isa olaanaa guyyaa tokko keessatti galmaa'edha. Lakkoofsi godaantotaa bara kana gara UK galanii gara 25,000tti ni siqa. Bara 2019 keessa ammoo godaantonni 45,000 ol ta'an UK galanii kooluu galtummaa gaafataniiru. Gosa Oromoo si komaandoo biraatti gabarrii yeroo dhiirri tokko dubartii fuudhuuf jedhuutti warri intalaatiif maallaqaaf uffati kennamu. Gabarii duraanii hariiroo fi kabaja warra sodda suniif qaban argisiisuuf jecha kennamuuf eegalamuullee, yeroo ammaa kanaatti gatiin gabarraa kunin akka malee dabalaa dhufuun qeerroof qarreen fuudh ga'eef yaaddoo ta'uu dabree dhiibbaa hawaasummaa fidaa jiraa jedhan. Jiraata magaalaa Sallaa BBC'n kanaan dur dubbisee Abdii Hussein, gabarrii warra intalaatiif kafalamu kunin miidha isaatu caalaa dhufee jedhe. Yeroo ammaatti gabarrii humna ol ta'aa waan jiruu fi namni nam jaalate fuudhuuf in rakkata. Kennaan gabara kun dorgommii waan ta'aa jiruu fi baasii humna ol ta'aa jira. Am liqeeffatanii liqeen fuudhaniitti nam geessisaa jedha. Weellistuun Faayoo Mootii ammoo rakkoo gabara kan waan hubatu fakkaatti. Dhiyeen kana gabarii haaf jechuun sirba haaraa gadhiifti. Shatiso, nu shatiso taphannaa, yoo warraa dagannaa, dagannullee dubbii. Sirbichi aadaadha. Sirba ijoollee shamarraniitiin taphatamu, dubartiin heerumneen jecha kan waggaa dheeraan dura sirbamaa turedha. Sirbicha immoo kanaa kennan qorataa aadaa fi seenaa akkasumas barreessaa fi barsiisaa kan ta'an Gaash Boonsamoo Mi'eessootu naa kenne. Isaan namoota umriidhaanis nama guddaadha. Nama hawaasa bal'aa keessa deemee waan kana irratti hojjetaa bahedha. Isarra dhaabadhee immoo guyyaa yeroo ammaa kanarratti gabbarri haa hafu, mee gabbarri haa hafu, gabbarri haa hafu jettee waan itti cabee miti beektee, mee gabbarri haa hafu sanii mannaa sana wayya. Kana hoo siin jedhu, ijoolleen yoo taphatan waan hawaasni bal'aan keessa jiraataa bahee, mana keessatti yeroo baay'ee waan taphatamaa bahee jiru. Har'aan kanarra dhaabattee olaaltu ammoo baay'ee ol ka'ee jira gabbarri akka godina keenyatti, akka Arsii Baalee wal qabatee jechaadha. Yoo laaltu amma hiyyeessi abbaa finna abbaa qabeenyaa yoo jaalate fuudhuu hin danda'u, waan gabbaru waan hin qabneef. Waanuma jiru, waan amma uummanni keenya itti jiraataa jirudha. Gaafa waan kana ani bahee dubbadhu immoo hayyuuleen manguddoon, namoonni gurguddaan waan kana irratti xiyyeeffatanii gara furmaataatti dhufuu danda'aadha. Gabbarichi dhaabatuu dhufuu danda'a, garuu haa xiqqaatuuf haalatti akka durii san haalatti kabajaatti waliin dhiisuun dhufuu danda'a. Waan san irraa ka'ee mudannoo naan dhiyeenya kiyyatti namoota an beeku mudataa turan hamma naanuu baatu jechaadha. Waan san irra dhaabadheeti wanni kun akka sagalee ta'uudhaaf hin yaale. Namni guddaan immoo araara fida jedhee waan yaadeef, asirra dhaabbatanii manguddoowwan gurguddaan waan kanneen qoratanii, yoo xiqqaate yoo mulu guutuun guututti baduu hin danda'u, aadaadha waan ta'eef aadaa balleessuu hin dandeenyu, garuu haalatti akka gaddeebi'u, namni humna isaatiin akka gabbaree fuudhuu danda'u, akka irra bahee uummanni keenya tumatee waan wayii akka kahatuuf waan barbaadeef. Ati gabbaraan heerumte? Gabbaraan heerume, garuu gabbara akkasii sanitti osoo hin ta'in gabbara haalaatiin heerume. Ayya abba jedhanii na fuudhan manam. Gabbarri sadarkaa kamiirra gaheeti? Gabbarri naannoo keenya baay'ee ulfaatee jira. Sadarkaa motorii, makiinaa, horii baay'ee, maallaqa baay'ee sadarkaatti gaafatutti. Dubartii Arsii gabbarri isaanii ulfaata. Maaliin akkas waan hedduu jira beektee, nama dubartii waggaa 2 ol wajjin jiraatte sababa dhimma gabbaraa kanaaf adda citanii. Sanii mannaa sana wayyaa. Abbaan Gadaa godina Arsii Haji Haasa Guddatoo ammoo gabarii barsiifata aad malee waan aadaati mitii jedha. Namii barsiifata godhateetumaa birriif uffata wal bichisiisanii intal heerum dhowwanii aad malee kanaan wal miidhaa jiranii jedha. Akka gada godinichaatti gatiin gabara ol ka'uu akka hin qabnee fi hafuullee akka qabuutti tumaa tumaniis.